Yadum. Oh. Got. Maali ijoollee. Mani maal? Koi. Indaakoodhaas ni maani maal taatanii jirana? Amma na jire. Yoo amma maali daftee buna sana daga namaan baaftee nama achasi waamtu yeroo kan isaanii isaan ganama bariidhaan nu hawwu. Sammuun kee nagaa miti hin jedhe. Maal amma jaarsan maal argisiistoonaan? Amma yoomitti si gosaa ta'a jedhe. Koi galgalaa ganama isuma kana si goosuu qaban mataan na dhukkubaa hin jedhe. Amma sirraan godhe dhukkubni sirraan bu'iin hin jedhu amma beeruuti bulan fisi uummata na duraan waan maal ta'uu kan kee. Badee jabanaa fi cittee irraan fattee ganamuu kaanu. Gaawaa gaawwa si fuudhe dhaabidda ofitti fuudhe qeetti dhageessa mootummaa wayii jiru. Karaan boodetti se'u. Saraan biraatti suumedha maal? Maal tolatee bareedee hojiitti deemta turte kana mee? Nama fuudhatee seexana dhukkuba ofitti fuudhatee wallaale kana akkamitti akka inni wajjin jiraatu kana? Baay'ee namatti maal garuu jaarsi sun? Hammina qabdi yoo? Hammina isheedha maali? Asaa sadii darbaa kaatee? Kaatee buna danfistee hojiitti nama geessu yaaddooftuu duutu. Uleessi amma turree batee. Dabara jaarsichi nama waaqayyoon gooftaa kennee jira. Akkamitti akka inni wajjin jiraatu hin beeku. Maarri maal ta'a ammoo ganamaan kaatee moo budaan bisu Utuu isa kaan ta'e balbaleetti ganama immoo kaatee seeraanii buna namaan dubbisu. kana gaafa karaa keenya amma gaafa Maal gaafa karaa kooti beektaa? garabee keenya ganamaan dhufanii dhuganii deebi'u. Ganamaan dhufanii yeroo hojii isaanii dhaqu. Itoo dhukkubata. Shubee. Rummoo hojiitti yoo deemuuf jenna. Hojii matti yoo deemuuf jenna. Ani ma jabanaa mana keessa barbaada olee Israa'el. Jabanaa haasira. Kennaa. Maali? Dafeen kee yoo har'a dhugaa. Daftee qamaare. Natti wadaale jaarsa. Ilaa kuno. Yoon qaqqabee nu gammoo yoon qaqqabu yoo fakkaatan hojiin naqachaan jira. Maa intala duu jabanaan. Xaragi jedhu xaragi. Xaragami. Xaragi akkuma reefuutti danfee deenkaleessu matti danfee. Kota dhugaa gaya amma bas. Turina mau kembali ke sini. Innum naabe. Innum naabe. Depan jadi. Atau. Sekali. Amma kun itu amma sammuun shamaan qabu ta'e gaafa nu ganama barii danfifnu mooyi barii dhufti. Dhukkuba tuu ta'e gaafa sattanitti barii ta'a. Hojii deebiru nagamalee amma kana baasti. Kun dhugin immoo yoon ka'e immoo fuma mataa cabsaan isatti ka'a kan orgashiiti. Orgashii kotun deemname. Kotun nanna. Malu boritti dabarsitanii buna na yoo inni ture. Lakki yeroo ganama gaa'e dhageessa. Ribaasin kaatu jenna keessanii yoo. Lakki gaa inni ijoollee qabdi inni dadhabdi. Lakki keessa akkanaa miti. Riba maseena sakka wayii. Beetta. Isa kana hin beetta. Duuba mee hojjettanii fannaan. Eebee buusiif. Abbalata. Maali? Aliya. Inna jedhe. Footoo si dhiigaa hin jedhe. Maali animmoo shittaa bunaa dhageenye asumaan as goraa jedhe. Foolii ma fuudhee deema. Foolii fuudhee deema. Gaaddidduu qabaayi. Qorseen bunaan dhumneemte carrasa. Yoo dhiiftu si mandara namaadha balbala namaadha deemtanii waa kana nyaachuu yoo dhiiftu. Naaf godha itti kennine. Waani. Maali? Anuma nyaadde yoo. Kireema nyaadde. Ani waan sibisu. Maali? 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 Eessa geessaa hirtan jedhe ankan. Faannotti geessaa hoo? Faannotti geessaa hoo? Maali akkasa akkasi maali? Maali abbalata? Duraani warri darbanii biyyoo guuru. Warra maammoo munaan guuru biyya keenya kiyaa. An namtittiiruma kana farruma. Biyyoo duwwaa nama suka. Shumee. Anaan waggaati ammaati. Anaan waggaati kaa. Maal waggaama waggaami. Maayini ninna kana jedhe. Maaliif asini baatateen deemtu? Oh nariifatamoo jedhan. Cabsitanii fixanii isinicha mooyi. Naalan keenyani. Maali achiirsaa qotee natti tola. Maashuuf. Maali? Maali? Maal kana buna nuge maa? Maayini. Maayini. Maali
Maali? Kana bullukan dhuge babu shabu. Maali agari baxabatuuni hoodaa biddee keessa maali? Maali beeko hin nagid. Asuma utaalteemu. Asuma anatti gadi nattu. Abbaa ta mana kooti buna kan labdu ni beektu. Biyyoo dhugi. Bishaanuma lagaati kashuume. Dhiiga kee dhangalaasu. Hin baxabatina maali isin baalataa isin nama guddaa. Deebiin meeti booti. Telekeessa hundi teessine. Asii ulaan taa'an itti kun jira. Maali si aggataa naqu. Garaacha korraa dhimma qabdu. Maali dirribe? Mana kooti buna furdaa akkamiin dubda bala. Abbaa ta bana kooti buna. Ilaa dhageessa. Ilaa si haadha manaa gorfadhu jennaan haadha manaa akka kana kunuu nama salphiftu. Moo. Gosottee deemta akka nama. Shume gaadhaa neenaan. Moo garaacha korraa Ittiin bu'ii. Ina koommattu ila. Damara. Ati garaacha kana dhimma qabdu dhugi kooti. Lammata karaa mana keetiin bahu karaa mana kooti. Deebi ani nu. Ila. Hina dabattuu akkamitti utaaltee dhuftee ana nama guddaa bunni isaanii akkana maallaan jetti bee. Baadha manaan koosuma kanaananii waan qabaniin gabaa bahu jennaan kanuma dhugeen fayyadamaa jiran. Maal amma kun? Amma kun anaan salphifte mee fidi mee bulli. Lee kenni. Mee ilaali. Yaa waaqayyo gooftaa maaluu rakaa. Mee ilaali. Maaliin jedhan jedhemanii? Isan ollaatti jibbu. Hina dabattuu hin jedhe caccabsee hirreefnu galgalaa kana. Utaaltee dhuma mataatti kan nanatti oolu. Nan bare maal bunni kee obuna mini. Maal kunoo. Maqaan Maal bunni kee obuna mini. Kottaame ittiin qabaminaa jechuun. Gorfadheen dhufaa. gorsi gotte. Gorsi gotte. Walitti sinarraa. Dhugaa dhaqi fidi. Kanneen ta'in. Aan godha maal? Maalan godha? Wallaalummaa akkas godha Riishaasi. Eraa dhageessaa. Tobbeetti kutte. Dubbiin dubartootaa kuni anaaf sii wal dhufsiifti. Mataatti kan nanattee oolte biyaan. Ni zabbala tatti qabaminaa sin dhaqeen fidee dhufaa. Dhaqeen fidee dhufaa dhiisaa sin. Dararamaan na. Shiyaa fi jijju gooftaan. Kan biraasii barbaanna dubbii baastee naan immoo. Dirribe. Yoo. Nama hojii kee waliin. Maali jechaa tammati? Ati mana dhiisnee keessa dhimma been moola. Inni itti mana namaa keessatti mana namaatti dhugi. Deemee mana namaa dhalmee buna dhuguu dandeenye. Keessa dhimma been buna irratti malee isa tabaarure. Amma dhimma uffin jedhe lagaraatti kana qabban. Kana sa'aatii meeqatti buna danfisti? Yeroo mana keenyaa amma 12tti kaatee dhuftee dhugdi. Amma sobeen keessa dhimma bee karaa ittiin lolu barbaade malee bunni kan bunni kan Karaa itti loltu barbaaddaati. karaa barbaadeen dhabe. Maal amma karaa barbaadnee yoo jaallanni maal ta'a karaa barbaadanii loluu? Maal ta'a jaalalli maal ta'e? Sa'aatii shammoo jaati danfistee nu waamte. Inni fuudhee jaallan inni dhaqu. Inni ishee yeroo mana kootii 12tti dhuftee akka nama ribaana kaasu dhuftu immoo maa inni jedhe mana. Keessa ergaa fudhate akka baree madalaama. Amma qabanii ta'e loltee ta'e irraa galeera. Barki jiraata. Waan dubbii qabatanii isa garaa kee qabatanii sammuu kee dirriba. Nadhiisa Isan nama bakkee mana isheetti buna dhugu. isan ollaatti jibbu manatti hin fidin dirribi. Fidan deemaman. Naarsi na beekta moo na aareen naan immoo qotta arginaa qotta nasitti godhee bosi ajjeessa. Nama kumaa mana Garuma cinnan jedhani fuumee faana. Dubarratoo. Hinduunaan bor. Qotta please. Garaa kee immoo waan jiru moo faana dubbattaa qotta walitti hin lolaarsaanu. Maanni? Hinduunee. Miilluma gorra jitaa deemtu. Maali? Miilluma namarra jettu kana fedhi. Dubbiin buleen naani? Maal jiru? Dubbiin bultee bubbulteetti ni taati lafee taateenu. Dubbiin bullaan hin ta'u. Hollaan immoo hollolee hallool qabachuun walitti mufatee buluun waan boruun ragumaatti beenamii. Jibbuma dubbachuu waa'ee jibbaa dubbachuun amma isheenatti hin teetti waan dubbatteef. Jilba jetta dhagaa baasu gooftaan. Shuume atis qabbana anis eegamee dhufe manan koo. Gaabdee dhageessa. Abbaa lataa ankos gorfadhee dhufe garaan koo haruu wallaalumman. Dhugaadha nu aarsa moo waa itti goote manuun dubbannoonne malee ganamas yeroon kaasanii buna nu danfiftan. Kanas reeffachuu qabdu sinis. Indiisanii maal? Indiisanii? Qaba afaan kee us. Shuume akka ittiin ta'u akka. Akka isheetti dhangalaasitu ija korra. Hin deebitu. Atis balleessiteetta waan goote. Ila amma rakkoon keessa maayini rakkoo isin gidduutti jiru nu gidduutti biddanii of baafattanis. Nutu rakkate. Baalata ani saarii mangaraa keessaa qabu ni. Maala haarii yoo ta'e ati buna buutee gurratti na dhaxaagiifti an nama guddaadha biyyaadha. Yoo isheen dogoggortees immoo nutti machuudha. Digalaadha manaan keenya nuti nama guddaadha. Ati illee reefu kun ijoollee dhalleeti. Sittiin qabamne amma nagaa waaqayyoo jaallata. Nagaa waaqa jaallata. Nagaa rabbi jaallata. Nagaa mana ta'e abbaa manaa ta'e mana irratti abbaa manaa ta'e. Isinis kan keessas gorsaa. Anis kan gorseera. Gorsirri isin waan ittiin jiraanna shuume dubbii kan deddeebinu dubbiin qonnu mee harka ol qabadhaame.
Ol ilaalame ol ilaalame. Wayidara ijoollee waan kakan warra gumaa miti Warra beesin. gumaa miti. Isin Maali? qe'ee ollaadha warra buna wal waamu jaalala tokkummaa warra ibsu isin. Dhageessanii? Gammachuun keessan gammachuu keenya. Maarree. Yoo isin buna waliin waamina tangoon eessaa buna nu Maali ta'u kan keeti. jabanaa taanaan jedhee abbaan manaa taa'e ma dhuguu malee maatti beeku. Tokkummaan keenya tokkummaan keessanii tokkummaa mana keenya tollaan waliin jaallatu taanaan tokkoon taanu taanaan waliin dirmannu taanaan eenyu nu dhufa. Isin tokkoon taane taanaan eenyu buna nu waama. Alagaa gatanii tom. Saanii irraa utaalee kakkaaphine dhaphine fiige tokko. Ammame. Maadha mammanni yookaan hin galuu. Ofirraa kun isheellee. Ishee Ishaa kutte. Anuunaan kutaa dhiisaa. Amma maal goonu isaanii gaa taphatanii nu maaliif hin diinu. maali jabbii. Deemaa iyyuu mee waan isaa soqoota. Akkana. Goodaa sabda otoo jedhu. Yeraaga. Jedhame. Daagaa baalata. Fayyaata. Ulfaadhu giiftii koo. Shumee nan deebi'a. Jabanaa moo deebiti? Jabanaa moo nan fuudhee. Deebii fuudhee. Intalwaaf jeen deebi'an.